jalqaba irratti hangafoota oduu. Sidaamatti balaa tiraafikaa namoota cidhaa dhaqan irratti mudateen namoonni 71 du'an. Ministeerri dhimma alaa Itiyoophiyaa pirezidaantii Jibuutii waliin dhimmoota waloorratti mari'atan. Burundiin ergama nagaa kabachiisaa haaraa Somaaliyaa keessatti bobbaafamu keessaa bahu ibsite. Garbummaa jala jirra lammiilee Itiyoophiyaa Maayinaamaaritti danqaman. Jiimii Kaarter pirezidaantiin duraanii Ameerikaa waggaa 100 du'aan boqotan jedhame. Biiliyeenaarota Afrikaa bara 2024tti sadarkaa qaban 5 ifoome. Adaamatti hanqinni boba'aa mudatee gabaa gurraachaaf karaa saaqee gatiin boba'aa daraan dabale jedhame. Ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Ardii Miidiyaa Neetwoorkii amma gara bal'ina oduu guyyaa irraatiif qabannetti ceenaa. Warri haarawaa gara Ardii Miidiyaa Neetwoorkii dhuftan sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Sidaamatti balaa tiraafikaa namoota cidhaa dhaqan irratti mudateen namoonni 71 du'an. Namoonni Sidaamaa aanaa naannawaa Boonaa laga galaanaa irratti balaa tiraafikaa mudatee muddee 29/2024 mudateen lubbuun namoota 71 darbuu ibsame. Konkolaataan namoota cidhaa dhaqan fe'ee imalaa ture godina baha naannoo Sidaamaa aanaa naannawaa Boonaa riqicha laga galaanaa irraa kufuun balaa kana qaqqabsiisuu eerameera. Balaa kanaan lubbuun namoota 71 yoo darbu namoonni miidhaan irraa qaqqabe hospitaala waliigalaa Boonaatti yaalamaa jiraachuu ibsameera. Mootummaan naannoo Sidaamaa gadda itti dhagahame ibsuun maatii miidhamtootaaf jajjabina hawweera kan gabaase Addis Standard. Oduu itti aanuun ministeerri dhimma alaa Itiyoophiyaa pirezidaantii Jibuutii waliin dhimmoota waloorratti mari'atan. Jiilli Itiyoophiyaa ministeera dhimma alaa Geediyoon Ximitiyoosiin durfamu pirezidaantii Jibuutii Ismaa'il Omar Geellee fi ministeera dhimma alaa biyyattii Muhammad Ali Yusuf waliin dhimmoota waloo biyyoota lamaanii irratti mari'ate. Geediyoon Ximitiyoosii dhimmoota michoomaa obbolummaa fi hariiroo biyyoota lameenii caalmatti cimsuu danda'an irratti xiyyeeffachuu mari'ataniiru. Dabalataan tasgabbii fi tumsa naannawaa deeggaruuf waliigaluu ibsameera. Kana malees ministeerri dhimma alaa Geediyoon Ximitiyoos marii ministeera dhimma alaa Jibuutii Muhammad Ali Yusuf waliin taasisaniin Itiyoophiyaan waggoota darban keessatti nagaa fi tasgabbii naannichaaf gumaacha gootee eeruun Al-Shabaab loluuf kutannoo qabdu ibsaniiru. Dabalataan tajaajila buufata doonii Jibuutiin kennitu fooyyessuu dandeettii terminaala boba'aa guddisuu ijaarsa daandii deekil galii fi haala xumuramuun konkolaachiftoota fe'umsaa ulfaataa fi yaa'ii waliigalaa galii fi baasii irratti marii bal'aa akka godhanis ibsameera. Gama biraan guyyuma kana pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammed gara Jibuutii imaluun pirezidaantii Jibuutii Ismaa'il Omar Geellee waliin dhimmoota hariiroo biyyoota lamaanii cimsuuf kaayyeeffatan irratti mari'ataniiru. Pirezidaantiin Ismaa'il Omar Geellee Jibuutiin tattaaffii ijaarsa mootummaa Somaaliyaatiif deeggarsa taasisuu fi mootummaan isaanii nagaa fi tasgabbii Somaaliyaa cimsuuf kutannoo akka qabu mirkaneessaniiru kan gabaase Addis Standard. Oduma baha Afrikaa kanaa wal qabatuun Burundiin ergama nagaa kabachiisaa haaraa Somaaliyaa keessatti bobbaafamu keessaa bahuu ibsite. Humna nagaa kabachiisaa haaraa guyyoota muraasaan booda Somaaliyaatti bobbaafamee hojii eegaluuf biyyoota loltoota isaanii ni gumaachuu jedhaman keessaa tokko kan turte Burundiin loltoota ishee akka hin gumaachine ifatti beeksifte. Biyyattiin murtee kanarraa kan geesse lakkoofsa loltoota ergamee itti aanuuf Somaaliyaa keessatti bobbaafaman irratti wal dhabdee uumameen booda ta'uu ibsameera. Burundiin ergama kanaaf loltoota 2,000 gumaachuu barbaaddus Somaaliyaan garuu loltoota 141 qofa ayyamteefi. Aangaan Burundii tokko yaada gaazexaa Cheempi Riippoortii jedhamuuf laataniin nuti Somaaliyaa keessatti duula Al-Shabaab irratti taasifneen wareegama guddaa kan kafalle ta'us gama aangaa'ota Somaaliyaa irraa gocha gantummaa fi galata dhabuu hubanneerra jedhan. Itti dabaluudhaan gama Somaaliyaa irraa loltoota akka bobbaasnu gaafatamnee xiqqaa ta'uun nageenya hojii keenya balaadhaaf saaxilaa jira jedhaniiru. Burundiin biyyoota
adeemsa nagaa eegsisuu Somaaliyaa keessatti gumaacha guddaa taasisan keessaa tokko yoo taatu ergama gamtaa Afrikaa itti aanu keessaa bahuun ishee bu'aa qabeessummaa ergama kanaa irratti dhiibbaa akka qabu eerameera. Manni maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii walgahii muddee 27/2024 gaggeesseen wixinee murtii haala humna nagaa kabachiisaa Somaaliyaa keessatti bobba'ee ture bakka buufamuu irratti murtee dabarsuu ni yaadatama kan gabaasee Addis Standard. Oduu biraatiin garbummaa jalaa jirra jedhan lammiileen Itoophiyaa Maayinaamaaritti danqaman. Mubaarak Jamaal umriin isaa waggaa 26 kolleejjii dhuunfaa magaalaa Shaashamanneetti argamu tokkotti gosa barnootaa ikoonomiksii erga xumureen booda qormaata hin dabarre yoo waa'ee egeree isaa yaadaa jiru oduu hojiin Taayilaandii keessatti ji'aan doolaara 1,500 argamsiisuu jira jechuu dhagahe. Godina Arsii lixaa aanaa Gadaba Saasaatti osoo maatii waliin jiraatu beeksifni hojii doolaaraan kafaltii argamsiisuu karaa nama inni beekuutiin isa bira gahe. Akka ilma hangafaa qonnaan bulaatti Mubaarak carraa kana dabarsuu hin barbaadne maatiin gargaaruu akka danda'u abdate. Hojiin isaa maalidha jedhee baay'ee hin gaafanneen ture jedhama. Taayilaandii akka geessuu kan itti hime dallaalaan Taayilaandii jiraatuu fi Abdii jedhamu dhimmicha ariitiin xumuree fi guyyaa 5 keessatti wantoota imalaaf barbaachisan xumurame. Mubaarakis akka lakkoofsa Itoophiyaa fulbaana 2016 Arsii Adaabbaa irraa ka'uun gara Taayilaandii Baankookitti imale. Isa waliinis imalaan lammii Itoophiyaa biraa ture. Yoo Baankookii qaqqabanitti namni isa simate hin turre. Kallattiinis gara hojii hin deemne. Karaa ajaja dallaalichi bilbilaan kennuutiin jalqaba gara magaalaa daangaa Chaangii Taayii jedhamtu imalan. Ittaansee Itoophiyaanota biroo waliin gara ollaa Taayilaandii Laa'oositti ce'an. Laa'oosii akkuma qaqqabaniin kan deebii kenneef hin jiru malee gaafii kaasuu eegalan. Dallaalaan isaan geggeesse ammoo sababii dhaabbanni isin qacaru hin argamneef torbaan tokkoof Laa'oosii erga turanii booda gara Taayilaandiitti deebi'uun gara magaalaa biraatti imala eegalan. Imala kanaanis gara magaalaa Maayisoot kan daangaa Maayinaamaarii fi Taayilaandiitti argamtu qajeelan. Yoo guyyaa guutuu imalanii gara magaalattii halkan seenan boqachuuf illeen carraa hin arganne. Halkan sa'aatii tokko irratti namoonni lammii Chaayinaa ta'an dhufanii konkolaataa paatiroolii fakkaatu irratti fe'uun gara iddoo hin beekamneetti geessuu ture. Imala sana laalaa Abdiin isaan waliin hin turre achumaa magaalaa Meeyisootitti hafe. Imala halkanii eegalanii daqiiqaa 10 booda konkolaataan daandii guddaarraa maquun gara bosonaatti goree akka bu'an erga godhanii booda konkolaataa biraatiin fe'amanii erga hanga tokko deemaniin booda ammas konkolaataan jijjiiramee konkolaataa sadaffaan kan dhaabbate yoo laga Mooyii kan Taayilaandii fi Maayinaamaar daangessuu bira gahuu ture. Imalli itti aanu ammoo bidiruudhaan booda ammoo konkolaataa biraan imalan. Kaambii loltootaan eegamu guddaa bira kan ga'an halkan gara sa'aatii 5 ture. Dargaggoonni 5 lammii Itoophiyaa sodaa fi bitaan itti galee kaambiin gamoowwan hedduu qabu maal akka ta'e hin galleef ture. BBC'n gabaasa kanaaf miidhamtootaan ala lammiileen Itoophiyaa Taayilaandii keessa jiraataniif dhimmichatti dhiyeenya qaban lammiilee Itoophiyaa kaambota keessaa bahan akkasumas xiinxalaa dhimmichaa hordofuu dubbiseera. Kaambiiwwan akka Maayinaamaar, Kaamboodiyaa fi Laa'oosii jiran biyyoota kibba baha Eeshiyaa keessatti babal'atan kanneen waggaadhaan galii biiliyoonaan lakkaa'amu kan argamsiisu maqaa onlaayiniin namoonni hojiin gowwoomsamanidha kan gabaase BBCdha. Oduu biroo kan qabanneen Jiimii Kaarter pirezidaantii duraanii Ameerikaa waggaa 100tti du'an boqotan. Pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Jiimii Kaarter umrii waggaa 100tti du'aan boqochuun isaanii wirtuun isaanii hundeessan mirkaneessee jira. Qonnaan bulaan ocholoonii duraanii kunis seenaa pirezidaantii kamiyyuu keessatti kan umrii dheeraa jiraatan turan yoo ta'u waggaa dhaloota isaanii ganna 100ffaa baatii onkololeessaa darbee keessa kabajatanii ture. Dhaabbanni wirtuu kaartaa kan addunyaa mararratti dimookiraasii fi mirga namoomaa leellisuu aanga'an duraanii kun
dilbata waaree booda mana isaanii nama Joorjiyaa keessatti du'uu isaanii ibseera. Akkasumas Jiimii Kaarter manuma ofii sanii keessatti haala nagaatiin du'aan boqochuu isaanii dhaabbanni isaanii wirtuun Kaarter dabaluun beeksiseera. Kaarter Dimookiraatota irraa bara 1977 hanga 1981tti pirezidaantii biyyattii 39ffaa ta'uun tajaajilanii turan. Kunis yeroo biyyattiin rakkoolee dinagdee fi dippiloomaasiitiin itti rakkataa turtedha. White House keessa erga baheen boodas hojii mirga namoomaa fi dimookiraasii hojjetaa turaniiru. Maqaan gaarii argachuun kanaanis badhaasa Noobeelii nagaa argataniiru. Kaarter yeroo pirezidaantii turanitti qormaata imaammata alaa hedduun kan isaan mudatee ture yoo ta'u, duula filannoo irra deebiin filatamuuf dhiyeessanii turaniin Dimookiraatonni mo'amuun Roonaald Reegeniin filataman. Bara darbee wal'aansi fayyaa isaa xumuramuu isaa hordofee mana keessatti kunuunsa akka argatu ibsamee ture. Kaarter dhukkuba kansarii gogaa qaama gara kalee fi sammuu isaaniitti babal'ate dabalatee dhiyyaatiin rakkachaa turan. Abbaan koo goota ture. Gootummaan isaas ana qofa osoo hin taane nama nagaa, mirga namoomaa fi jaalala ofittummaa hin qabnetti amanuu hundaaf ture jechuun ilmi isaanii Chiippii Kaarter ibsa kenneen kan waa'ee abbaa isaanii dubbatan kan gabaase BBC. Biiliyoonarota Afrikaa bara 2024tti sadarkaa qaban 5 dureewwan Afrikaa bara 2024 qabeenya guddaa horatan keessaa tokko Itoophiyaa keessatti investimentii irratti bobba'aniiru. Kanneen biyyoota Afrikaa keessaa kan qabeenya isaaniin sadarkaa 1ffaa hanga 5ffaa jiranidha. Akka Afrikaa qofatti utuu hin taane tarree dureeyyota addunyaa keessatti illee kan maqaan isaanii eeramudha. Dureeyyonni kunneen bara 2024 kaasee qaala'insa jireenyaa, rakkoon nageenyaa fi qormaatni kan osoo jiru isaan gabaa keessa turuu danda'aniiru. Maallaqa guddaas argatan. Dureeyyonni kunneen carraa daldalaa fi qabeenya albuudaa ardiitti fayyadamuun milkaa'ina kana irra ga'aniiru. Tarree dureeyyota addunyaa bara 2024 Bloomberg Billionaires Index muddee 30 baase keessaa dureeyyota Afrikaa 1 hanga 5 jiran hanga maallaqa isaanii fi maal hojjetan akka milkaa'an hangi tokko kunooti. Bara 2024 kana kaasee waggoota dheeraaf dureessa Afrikaa sadarkaa 1ffaa kan turan Aliko Dangoteen dureessa Afrikaa kibbaa Johan Rupertiin caalamuun kan sadarkaa 2ffatti gadi siqan kan gabaase BBCdha dhimma kana. Oduu xumuraaf qabanneen Adaamatti hanqinni boba'aa mudatee gabaa gurraachaaf karaa saaqee gatiin boba'aa daraan dabalee jedhan. Konkolaachiftonni naannoo Oromiyaa magaalaa Adaamaa keessatti argaman magaalattii keessatti hanqina boba'aa olaanaa mudachuu himan. Hanqinni kun kan maddu daldala boba'aa seeraan alaa babal'achuu isaatiin ta'uu himu. Konkolaachisaan konkolaataa fe'umsaa magaalaa Adaamaa keessa jiraatu tokko akka Addis Istaandaarditti himetti boba'aa buufata boba'aa irraa argachuun ulfaataa ta'uu hima. Guyyaan boba'aan jiru gahaa miti yookiin guutumatti hin argamu jedhe. Konkolaachisaan kun itti dabaluudhaan yeroo tokko boba'aa argachuuf hanga guyyaa 3 yookiin torbaan tokkollee fudhachuu danda'a jechuun ibseera. Boba'aan buufataalee alaa gabaa gurraachaan bal'inaan raabsamaa jira jechuunis hime. Jiraataan magaalaa Adaamaa kan biraa konkolaachisaan baajaajii ta'es hanqina boba'aa cimaa magaalattii keessa mudate Addis Istaandaardittiif mirkaneessee jira. Buufata boba'aa irraa boba'aa erga argachuu danda'ee torbaan tokko taree jedhe. Jiraataan kun buufataaleen tokko halkan naannoo sa'aatii 9 irratti boba'aa akka argatan hima. Ergasiillee boba'aa argachuuf hanga guyyaa itti aanutti waaree booda sa'aatii 10tti tarree eeguuf dirqamna jechuun ibseera. Boba'aa argachuuf konkolaachiftonni tarree keessaa bakka isaanii eeguuf halkana tokko buufata sanatti turuu fi eegumsaaf kafaltii dabalataa kafaluun dirqama ta'uu ibseera. Itti dabaluudhaanis namni tokko guyyaa tokko
tokko yoo darbe yookiin barfatee yoo dhufe buufanni sun ni cufama. Karaan jirus boba'aa gabaa gurraacha irraa bitachuu qofa jedhe. Gabaa gurraacha irratti boba'aan yeroo baay'ee litiriin lamaan gatii garmalee birrii 280 hanga 300 gurgurama. Kanarraa kan ka'e konkolaachiftoonni gatii geejjibaa dabaluudhaaf dirqamaniiru jedha. Fakkeenyaaf karaan duraan birrii 5 baasu amma birrii 10 baasisaa jira. Hanqina boba'aa naannichatti mul'ate ilaalchisee biiroon daldala Oromiyaa ibsa muddee 29/2024 baaseen dhiyeessiin boba'aa gahaa ta'e osoo jiru hojiiwwan seeraan alaa hanqina kana fidaa jiru jechuun ibseera. Hoogganaa itti aanaa biirichaa Tasfaayee Geeshoo boba'aan guddina dinagdee naannichaaf galtee murteessaa ta'uu cimsanii ibsuun fedhii damee geejjibaa maashinarii qonnaa fi kanneen biroo boba'aa irratti hirkatan guutuu fi dhiyeessiin boba'aa tasgabbaa'aa ta'e mirkaneessuuf tattaaffiin taasifamaa jiraachuu ibsaniiru. Biirichi namoota daldala boba'aa seeraan alaa keessatti hirmaatan irrattis tarkaanfiin seeraa fudhatamaa jiraachuu beeksiseera. Godinaa fi aanaalee naannichaa hunda keessatti waltaa'insaan hojjechaa turre, sakatta'iinsaa fi hordoffii guyyaa guyyaa geggeessaa turre jechuun obbo Tasfaayeen ibsaniiru. Sababa sakatta'iinsaa fi hordoffii kanaan namoota daldala boba'aa seeraan alaa keessatti hirmaatan 44 irratti tarkaanfiin bulchiinsaa fi seeraa kan fudhatame yoo ta'u, gariin hidhaa hanga waggaa 7 isaan eeggata jedhan. Akka hoogganaa itti aanaa biirichaa jedhanitti bara baajataa kanatti ji'oota 5 jalqabaa keessatti boba'aa fi oomishaalee boba'aa seeraan alaa litirii 226 ol to'annoo jala ooluu danda'eera. Daldala boba'aa seeraan alaa ittisuuf to'achuuf biirichi sirna daldala elektirooniksii hojiirra oolchuun hojii hordoffii fi to'annoo qindoominaa qabu cimsuu akka itti fufu ibsaniiru. Daldalli boba'aa seeraan alaa dhimma biyya keessaa qofa osoo hin taane naannoo daangaatti babal'achaa akka jirus hubachiisaniiru. Kan gabaasee Addis Standard.